warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan ijoollee Oromoo baga jiraatanii. Har'amee nyaata ijoollee yeroo jalqabaatiif nyaata ijoollee jalqabsiisnu jechuudha. Nyaata akkamii fa'aan daa'imman eegalchiisuu qabnaa kan jedhu warroonni beektanis jirtanii warroonni hin beeknes jirtanii walumaan hin barannaa jennaa. Inshaallah ani yeroo jalqabaatiif aappilii irraa eegalee appilii immoo haala kamiin kenninaaf ijoolleedhaaf kan jedhu inshaallah. Appiliin akkuma beektan hin jajjabaata garuu dirqama bilcheessuu qabna. Daqiiqaa muraasa bilcheessuu qabna. Haala kanaan inshaallah walumaan hojjannaa. Nafaana turaa isiniin jedha. Bismillah. Haala kanaan irraa quncitsee kukkutadheera. Viidiyoo gabaabsuu waan barbaadeef irraa bahe. So amma inshaallah yeroo xiqqishuu daqiiqaa 5 hangas kan hin geenye bilcheessina. Walitti deebina inshaallah. Bishaan xiqqootti dabalachuudhaan haala kanaan ibiddarra kennee haga inni bilchaatu eeyina. Daqiiqaa 5 caala hin turu. Obboleettiyaa gahee jira kinoo. Yeroo akkanatti waraannu ni lallaafa jechuudha. Inni yeroo gahetti baay'ee tokko lallaafa hin daayina. Ani waanuma xiqqoon fayyadame yaa waan hin dhumanneef balleessuun hin ta'u. Isin haga hin gahaaf jettan daa'ima keessanii hojjechuu dandeettan appilii 2 illee 3 illee jechuudha. Garuu baay'isuu sobaatanii guyyaatti tokko caalaa osoo fayyadamuu baate daa'imni bareeda. Haala kanaan daakeen jira. Kinoon isaanii kootti naqadhee akkana fakkaata. Sirriitti daakuudhaan sirriitti bulleessuudhaan jechuudha. Daa'imni xiqqoo waan ta'eef yeroo jalqabaatiif. Ammoo isa lammaffaa baananaadha. Baananaalleen ijoolleedhaaf yeroo jalqabaatiif baay'ee barbaachisaadha. Akkasuma immoo tuyyuu baananaa hojjechuufis daakuun nu barbaachisu. Akkanumatti baananaa bilchaataa fuunee isaanii isa riguudhaaf ittiin nuuf mijatu wayii irratti kukkutannee shuukkaadhaan bullusinaa jechuudha. Daa'imman baananaa yeroo jalqabaatiif baay'ee jaalatti. Garuu sukkaara waan qabuuf yeroo baay'ee waan mi'aa yoo baratan waan bira waan nuun salmine guyyaatti osoo addumaan faffageessaa kenneef jechuudha. Shuukkaadhaan bifa kanaan butuchine sirriitti butuchuudhaan jechuudha. Isaanii xirzii isaa irratti akka sirriitti nu bututu. Namni daakuullee dandeettanii garuu akkanatti hin bututaa waan ta'eef jechaaf malee daakuullee hin dandeettan jechuudha. Sirriitti akka butututti akkanumaan kamaan jijjiiraadha yaa. Akka waliin harkisnetti sirriitti addaan baafne shuukkamaan butuchuu dandeenya jechuudha. Daakuun barbaachisu. Yoo barbaadda isin daakuullee dandeettanii ani haala kanaan waan fayyadamuufi kana bullaa'ee jira argitanii. Haala kanaan sirriitti bullaa'ee jira jechuudha. Kinoo haala kanaan qophaa'ee jira. Sirrii bututee jira. Akkanattiin kenninaa fi kana hagana caala daa'imni xiqqaan waan nyaatuuf fakkaatu. Ani haala kanaan hin qopheessaa. Meeshaa kanaan yeroo jalqabaatiif nyaata eegalchiisuun biteef jechuudha. Inni sadaffaan maangoodha. Maangoo akkaan bilchaataa ta'e jechuudha. Ani irraa adda baafadheera. Kinoo haala kanaan kukkutee jira jechuudha. Hin daakna maangoo immoo hin daayina. Baay'ee bilchaataa kan ta'e jechuudha. Maangoolleen baay'ee bareedaa ijoolleedhaaf. Haala kanaan egaa bulleeffannee booda hin daayina jechuudha.
mangoon inni baay'ee bareeda ijoolleen hin jaalatti mangoon baay'ee bareeda jechuudha. Daakee walitti dachaana. Kinoo haala kanaan daakee fi jira jechuudha. Baay'ee yeroo daakamuu didatti bishaan xiqqoo irra buusuu hin dandeettanii anama bishaan xiqqoo irra buuseen daakee baay'ee bareedaa ta'eera jechuudha. Haala bareedaa ta'e liqimsuu danda'a daa'imni jechuudha. Yani osoo isa kee baay'ee laafaa waan ta'eef. Inni sadaffaan avokaadoodha. Avokaadoon baay'ee nama kamiifuu avokaadoon baay'ee bareeda. Akkasii avokaadoo haala kanaan akkuma baananaa goonettiin kukkutaan avokaadoolee baay'ee bilchaataa isa ta'e jechuudha. Haala kanaa bulleessee jira. Kinoo mankaadhuma shuukkaadhuma jechuudha. Baay'ee bullaa'ee jira. Kinoo haala kanaan avokaadoleen qophaa'ee jira. Furuutiiwwan afran hanga ammaa waliin hojjennee haala kanaan jechuudha geessinee jira. Isinillee akka hojjettanii daa'ima keessanii haala kanaan kennitan isin gaabbasa. YouTube kiyya kana channel kiyya kana subscribe gochuudhaan faana dhaabadha. YouTube ko haarawaa kan kana fakkaatu wantoota baay'eedhaan walitti dachaana. Galatooma waan hanga mana wajjin turtanii fi nagaa har'anaaf turaa viidiyoo biraatiin hanga walitti dachaanutti bye.